Okay. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Boona. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee arraan tana gaa bakki itti argamtan magaalaa Kaayirootti, bakka Maadii Jaamtutti argamtanii, naannoo isin jirtan kana Oromoonni baay'inaan jiraata. So sababa dhibdee koronaatiin namoonni baay'een salaata dhabee osoo hin salaanne hafaa jira. Ramadaana isaanii ulaa dura dhaabbachuudhaan bakka takka walitti qabamuudhaan argamtanii, akka heera mootummaatti illee mootummaan biyya kanaa bakka takka walitti qabamtanii hin argaminaallee jee osoo jiru, isin garuu uummanni Oromoodha bakka takka walitti qabamtanii dhaabbatu jirtan. Waan kana akkamiin ilaaltu? Waan kana egaa duraan dursee akkuma beekamu masgiidni hundi cufamee jira. Kun waan nama gaddisiisu, garuu Rabbi irraa waan dhufe waan ta'eef waan takka godhuu hin dandeenyu. Haa ta'uuti garuu namoonni muraasni bakkuma jiranitti nama shan shan ta'anii mana ofii keessa salaatu jiranii, namoonni hundinuu haala kanaan dabarsuuf jira. So akkasii jechuudha. Galatoomi gaa, Boonaa Jamaal. Warra salaaturraa isin haa godhuun. Abdu Fattaalleen as taa'u jira. Mee Abdu Fattaati, akka nama takkatti balaa nu mudate kanaaf kanaan maaltu si dhaga'ama? Mee silaa masgiidni cufamuu Kaameraan ajaa'iba. Cufamuu masgiidaa kanatti maaltu si dhaga'ame? Cufamuu masgiidaatti like waan hedduu nama gaddisiisu. An garuu waa hunda caalaa wanti na gaddisiisu yeroo jiraate taraawiin salaata sunnaati. Just aadaa godhannee akka salaata farditti haa salaannu malee, salaattoota fardiiti yeroo Ramadaanaa kana mana salaatuun akka malee sammuu nu nyaataa jira. Like yeroon yeroo Ramadaanaa nu fakkaachaa hin jirtu. Innaa muslimtoonni hundi gaa bakka jirtanii du'aayii godhaadhaa isin jaamu. Okay, Fattaa, guddaa galatoomii, ulfaadhu siin jannaa. Akka nama tokkotti dhaamsii tokko, dhaamsii baqattoota Oromootiif dabarsitu yoo jiraate? Akkuma laalaa jirru uummanni Oromoodha walitti dhiyaatee bakka takka walitti qabamee argama. Akka seera mootummaa biyya kanaatti fi akka seera mootummaa addunyaa ba'aa jirutti bakka takka walitti qabamtanii hin argaminaadha. Bakka takka walitti qabamtanii hin argaminaadha jechaa waan jiraniif jecha, haala kana garuu uummanni Oromoo hojiirra oolchaa hin jiru. Walitti qabamanii akkuma garru kana nama lama, sadii, afur ta'anii argamanii jiru. Waan kana maal jettaan? Egaa dhugaa Rabbi san dubbachuudhaaf yoo nuti haasofnu ta'e, dhukkuba kana ofirraa ittisnee hin dandeenyu. Waliin ga'inaa namni akkamitti akka hin salaatinaa jaanii, waliin ga'inaa jaanii, waa meeqa hin Nuti warra sadaqeerraa jedha. Nuti warra immoo like dhukkuba kana ofirraa illee eenee dhorkuu waan hin dandeenyeef, dirqama duutii biyyaa hojii hirriiba waan ta'eef like wajjuma walumaa waliin Saddaynee jirreeta. Saddaqaa jetta. Dhumnaa innee murannee lafaa kaanee jirraa jechuudha. Du'a soomana baranaa kan ammallee wanni adda godhu soomana kaa irra jimaan dhabamee jira. Silaa gad tatteenya. Akkamiin laalta kana, hojjetamii laalta tana? Meegaa kabiirotaan nu jidduu jira. Garaaddan gaa, isin maal jettan? Jimaan kun dhabamee jira, qaalee jira. Hidhaa duraan 150 bitanu 150 sanii dhabnee jirra. Si galee silaa ka gad tatteenyu. Gattaa'ullee dhabnee jirra. Ijjatamii laaltan isin? Wallahi Ijjatara bilgaan ilaala. Maaliif? Maaliif, duraanis jimaan kaa'ama 7 Sudaan taa'e waan ta'eef. Uumaa jechuun. Sanuma duraan duba itti mirqaanuu turre miti, nashaatu turre. Sanuu dhabame. Sanuu dhabame, ta dhukkubaatu yaadan taate, ta jimaan hundumtu. Okay, egaa akkuma beektan namni kun Callaa Carcar jaama yookaan Carcar Vaayiniidha kunoo armaan isaa tuyi. Mee har'a wanti nan si gaafadhu, torbaan kana yookaan immoo yeroo hedduu amma shamiza Carcar Vaayin kana uffattee baatee hin beektu. Har'a maaltu adda godhee shamiza Carcar Vaayin kana uffattee baate? Yaa, akkuma beekamu shamiza Carcarfaayin kana beeksisaaf daleessifnee uffannee. So an haalaan Carcarfaayin waan hin jaaladhuuf, jidduudhaan ammallee namoonni baay'een akka na yaadataa waa'ee Carcarfaayin kanarraa na gaggaafatan, haalli soomana akkamii akkanaan jaa, Carcarfaayin kana bakka inni deemu hundatti advertise godhuu waan hin fedhuuf hin uffadhe. So anuma wajji jira jechuun hallootiyya. Mee ati hayyee akka nama famous yookaan immoo akka nama filmii dalaguu tokkotti yookaan akka nama diraamaa waan adda addaatiin ijoollee barsiisuu keessatti akka artistii tokkotti, mee maal nuufi uummata as jiru kan hundaafuu dhaamtame? Gaaffii bareedaa na gaafatte. Dhaamsa waan feetee jechuu. Muuxannoo nu dura qabu tokkotti jechuu qabda. So ani akka artistii illee Jechuu qabda, akka nama muuxannoo irra qabdu jechuu qabda. Sadarkaa guddaan akka itti galatoomi. Garuu an sadarkaa san hin geenye. Anyway, haa ta'u, namoota fedhii aartii qaban gama keenya dhufanii sagalee walumaan irratti haasofnee, discuss goonee, inninis yooniif dandeettii waan takkaa qabu Narra jabeeffata, ani dandeettii aartii yoo qabaadhe isarra jabeeffata, wal jajjabeessaa. So nuti barnootaan yookaan yuunivarsiitii seenee itti eebbifamnee waan kana hin qabnu. So waan uumamaan nuti asii takka takka ol baafa jenneeti. Bareeda. Egaa Sabni isaa jiraatu. gaafii Nashaa ta'uu neetuma dalagu. Gaafii dhumaa gaafiin si gaafadhu, egaa telefoona kana yeroon akkana qabee si waraabu jiru kanatti dukkaana hedduutu as keessaan nan mul'ata si duuba. Yoon inni amma dukkaana kana deemi waan naa biti siin jee, maal naa bittame anaaf? Hattuu salaatu. Yaa baroo.